Fuuta booyi waan ati jette bira kutu ani kottu asumaan natti mana akka har'aa si dhabee kalees dhaqeen si dhabee kalee edaa sumaan dhaqee bar barsumaafin si barbaadu jira. Maaliif dhufte kaa manaa maaliif dhuftee na barbaadde? Siin barbaada dhufee ati amma mana jirtaa hin jee. An manaan jiree. Mana jirtaa? Manaan jiree kaa maali ati maaliif na barbaadda nagayaami? Nagaya kaa iti fardiitiin si barbaada akka obboleessa kiyya taate sumaan arkee. Hayyee. Saniifin mana dhufee kaa waan ati jechaa jirtu san waan gaariidha illaa sumaan waan san arkee namuu hin agarre. Hayyee. Kan wal mari'anna jeetiin bar si barbaade nan dhufuu ni dandeessaa? Sitti akkas ta'a dubbiin akkana taatu rabbi akkana taatu rabbi si baasee akkana taatu rabbi si baasee jiraan jee. Ana moo? Ee. Ahaa. Rabbi na baasee ee bareedaa koon na baaseeti. Atummaan na koommee fardiitiin si fada. Niin dhufa maali niin dhufa sittiin dhufa ati eessa jirta amma? Manaan jira. Mana kee jirtaa? Mana kee jirtaa? Niin dhufa ammaan tanaan dhufa daqiiqaa waa xiqqoo booda si biraan jira. Santa Tamaam tamaam dafii koo. Santaatu guututti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya salaamtaan tiyya onnee irraa burqite bakka jirtan maratti isin haa geessu qilleensarraan jecha. Arra gaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu arra waan inni hin qabadhee dhufe arra waan ajaa'ibaatiin qabadhee dhufe. Inni hin qabadhee dhufe baariitu manatti si barbaadaa jedhan. Baar maaliif na barbaada? Ani gartee nama dhiira firraa hin dhoorkine na se'e. An nama abbaa fedhe firraa hin dhoorka nama. Sodaa namaatis takka hin qabu. Niin dhoorka nama dhoorkeetiin agarsiisa. Tolcheetiin dhoorka firraa. Firraa dhoorkeetiin agarsiisa. Moo inni gartee dhalaatu isa tumaa. Dhalaa isa tumaa dhalaatu isa tumaa. Nama firraa hin dhoorku dhiira firraa hin dhoorku jeetii inni dhufee manatti gartee na barbaadaami firraa hin isa dhoorkaan. Akka fe'ettu firraa hin isa dhoorka. Maaliif na barbaada? Wanni na barbaaduun maali? Nama na jaartiin ergitu baay'ee. Gowwaan jaartiin ergitu. Gowwaan namni jaartiin ergitu gartee du'an sodaatu nama ajjeesa. Garuu firraa hin isa dhorkaan na barbaadus tolaa na barbaadus lolaa na barbaadus ani isaaf jaayiza mana dhufeeti na dhabe jaanii wanni baar na barbaaduuf tun maali? Itti bilbileetiin gaafadha hordoftoota daawwattoota kiyya mee isinis ana faana turaa isiniin jaa. Hin sodaadhu an baarii sodaa isaa hin qabu. Moo gartee namni tokko tokkos baar sin dhiisuu, baar fayyee jira, baar si ajjeesaa, baar lubbuudha si baasaa jaan. Ani baar na ajjeesuu akka isaattiin nyaadhee bula. Bishaan dhugeen bulo. Gartee lubbuu akka inni qabuutiin qaba. Inni lubbuu lama qaba. Takka mana kaateen na dhufa moo? Takka mana kaateen na dhufa moo? Takka kiisha kaateen na dhufa? Ani lubbuu tiyya sodaafiin lubbuu tana gartee ka uumee baasa malee kana uumeetu ka gartee natti uumee baasa malee ilmi namaa tokko ani lubbuu tiyya baasuu hin danda'u. Firraa hin dhoorkan ammas ilma namaa. Sodaa ilma namaa kana tokko hin qabu. Akkuma kiyyatti gartee nyaatanii dhugan. Waan isaan hin nyaanne hin nyaadhu. Gartee firraa hin dhorku. Dhiira ammaas dhiirummaa kiyya gartee warri ati nadhoo ati dhalaa warri ati nadhoo ati dhalaa ati dhiiraa mi'eettan ammaan tana gaalolli naa tole. Hunoo baar mana dhufeessi mana dhufeeti najjaash barbaadaa gartee jaaneeti natti himan. Hoggaan mana dhufu asittuu nan afannee hin jiru lolaaf si barbaada jedhanii akkana dhufe sanitti dhiirumma isaa saniin taa'ee maan an eeggatiin taa'ee manan maan an eeggatiin firraa hin dhoorka. Ani immoo dhalaan tun dhalaadhaati gartee dhalaa ani dhalaa wajjin wanni inni wajjin wal loluun feeneef dhalaan tun dhalaadha dhiiraa miti. Gartee dhalaa wajji walitti utaaluun narraa hin fakkaattu anii kun nama dhiiraati jeetiin usee wajji dubbachullee wajji lallabullee dhiise. Dhalaa gartee dhiira guurrattee dhufte sanuu san hundaa'u ta dhiira guurrattee na dhuftee san hunda akkasittiin dhiise dhalaadha jee. Dhalaa wajjiin wal hin qixxaadhu anii kun dhiiraa jeetiin obsee use. Amma immoo baar dhufeeti na barbaadaa jaan wannummaan dhufee mana na barbaaduuf tan maali? An firraa hin isa dhorka. Sodaa isaa takka hin qabu. Sodaa nama birallee hin qabu. Mee abbaa fedhe oli guurratee. Abbaa fedhe walitti guurratee haa dhufu. Saahibboottan isaa ka qabu saniis, ka qabu saniis. Moo qaama guddinaan nama tuma seen? Qaama guddina moo dubbiin habiibi dubbiin garaa kana. Garaa fi onneedha. Onneen nama tuma. Mana dhufee wanni na barbaaduuf maali ani? Maali firraan isa dhorkaan baarii. Sodaa isaa takka hin qabu baarii. Mee hordoftootaaf daawwattoota kiyya itti bilbileetiin waan na barbaaduuf gaafadha ammaan tana hunoo baar akkuma laaltanii gartan kana mee na faana tura. Ittiin bilbila amma. Kunoo hordoftoota daawwattoota kiyya ittiin bilbila ammaan tana baarittiin bilbila. Waan na barbaaduuf nin gaafadha mee. Ani isaaf jaahiza akka fedhen na barbaadu lolaafis. Mee sodaa tiyyaafuu telefoona kiyya hin kaasu. Itti bilbileetiin isin agarsiisa mee itti deebisee. Oo sodaa bar leencaa baran anii kun leencaa bar firraa hin nama dhorkaan leenca leencummaa kiyyaan mee telefoona kiyya haa kaasu. Ammaan itti deebiseetiin ilaala hunoo mee sodaa tiyyaafuu akkama dhufee manatti dhufeeti Najjaash barbaadaa jaan mana dhufeen na barbaada jaan na barbaadaa umee bilbila kiyya kana homaan kaafne amma isaan nama ittiin deebisa ammaas bilbila kana. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya mee sodaa tiyya qabaachuu bilbilaa huna jalaa kaasuu diduu isaa kana harka bilbila narra cufata. An ammaas ittuma deebiseetiin gaa waan na barbaaduuf kana gaafadha. Ani isaaf jaayiza waa hundattu. Lolaan dhufus tolaan dhufus baararraan tanaan. Haloo? Haloo? Baariini? Maali mana dhuftee reefu na barbaadde jedhanii maaliif na barbaadde? Mana dhuftee na barbaadda reefu na barbaadde jedhanii maaliif na barbaadde? An ammaan tana manaan jiree. Manaan jiree an manaan jira. Iccitii waan jiraati takka takkatti quba qaba. Ee san siifiin hima guututti siifiin baasaan. Ta gaafa fayyadama keetii san baantaami? Ta gaafa fayyadama keetii guutuu guututti iccitiin wanni hundi na bira jirti san siifiin baasa ati waan an godhi siin jee goota. Waa'ee nan godhi siin jee atiif ni gootaami. Wal kalaas wal garreetii waan ati sannaa goonaan annumaan dhufa gaa ani waan san. Yallaa kalaas akkana fardii kanaatiin na barbaannaan bu'aan tana ammaan tanaan si biraan ba'amii tana guututtiin si himaate hangumaati hoyyooytuu nafachu jiraati. Hanguma ati gartee fayyitu gartee saniin hafachu jira duraanuu baga rabbii siis fayyise. Sumaan qabaa wii koo bara magaalaa tana keessaa sumaan qaba obboleessa gaarii fi atummaan na kottu. Waan ati jette taniin bira darbu hin qabu. Sittiin dhufa baar keenya ootiis tanaan duraanuu hanguma ati hoyyooytuun hafachu jira malee an tana siifiin hima dhibbaa dhibbatti waan jiraa guututti kaati haala waan duraan keessa turte sana ati quban qabdu beeytee kaa. Quban qabu ani kottu akka ati narraa agarte kana namni narraa argees hin jiru kottu atummaan natti. Sittiin dhufa daqiiqaa waa xiqqoo booda yoo xiqqaate gartee nus sa'a booda sittiin dhufa. Siin egaa illaa kottu hayyee. Hayyee nageetti. Hayyee. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya akkuma laaltanii gartan kana hunoo an sodaa nama tokkoo hin qabu. Baariis baar mana dhufee na barbaadus itti bilbileetiin hunoo nagayaafiin si barbaadaa. Ani sodaa nama tokkoo hin qabu. Abbuma feetee ofirraa hin dhoorka dhiira akkatti ol fuudheetiin lafa kaa'an abbaa feete firraa hin dhoorka. Dhalaa dhala jeetiin itti utaaluun narraa fokkotti. Narraa fokkotti qaaniidha dhalaa wajjin walitti utaaluun jeetiin ammaan amma lolli naa tolee. Dhiira akka tiyyaa gartee ta kofoo naqattu saniin harkadhe amma. Ani Najjaashi, ani Najjaashi nama firraa hin dhoorka, ifiin beeka, naman sodaadhu, an akkaan fedhettiin firraa dhoorka nama, dhiira dheetiin firraa dhoorka, dhalaa dhala jeetiin harka irra qaqqabaamii, an amma dhiira harka irra hin qabu, dheetiin firraa dhorka, akka inni na dheettiin dhee firraa dhorka, sodaa takka hin qabu an, sodaa isaatiifis baar if duuban deebi'u, kottu jeeti gartee amma na yaameemi, hordoftoota daawwattoota kiyya ka'eetiin mee manatti itti dhaqaa, mee akkumaan an jiru sanii hun olaa akkaa bar lakki nagumaafiin si barbaadee jaalaa gartaa ammoo akkan akka inni jiru kanatti ani akkuma irra bareedaatiyu akka fedhan naa dhufus karaa hundatti hin beekaan, nama karaa hundatti firraa isa dhorku. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya, ani wanni niin godhuu deemu ammaan tana na yaamee jira, itti bilbilee maaliif mana na barbaadde jennaan haajaafin si barbaade naan jechuu jira. Deemeetiin baari dhaqa, hangaan baari dhaqu hordoftootaa fi daawwattoota kiyya na faana turaadhaan gartee dhiira akka tiyyaa ta kofoo naqattu firraa hin dhorka. Hin sodaadhu dhiira. Kanumaafuu hordoftootaa fi daawwattoota kiyya, ani sodaa nama tokko hin qabu. Firraa hin dhorkaas, hunoo nagamaafin si barbaadaa jeemi an tana ittiin dhaqa, nam tokko hin sodaadhu, isaa hin sodaadhu, nama biraatis an keessa duuba jirus yoo fedhe fidatee haa dhufu. Firraa hin dhorka. Amma lolli ammaan tana naa oowwee wan dhiiraa wajjin lola beeka malee duraanuu dhalaa wajjin lolan beeku, tanaafiin dhiise. Assalaamu alaikum.